Dubartiin sirna awwaalcha ishee irratti dammaqxee torban tokko booda duute. Dubartiin Ikuwaadoor sirna awwaalchaa ishee irratti lubbuun dammaquun namoota rifaasistee guyyoota booda du'aan boqotte. Dubartiin waggaa 76 Beellaa Montooyaa jalqaba lubbuun ishee darbeera kan jedhamte torban darbe ogeessa fayyaa hospitaala magaalaa Baabaa Hooyyoo jiruun. Ta'us garuu gadditoonni sirna awwaalchaa ishee irra turan yeroo isheen saanduqa reeffaa keessa turte reebduu dhaga'anii hatattamaan wal'aansaaf gara hospitaalaatti geeffamte. Guyyootii 7 kutaa wal'aansaa addaa keessa erga turte booda jimaata ministeerri fayyaa Ikuwaadoor lubbuun ishee darbuu mirkaneesseera. Ministeerichi ibsa baaseen dabaluun yeroo hospitaala turtetti to'annoo addaan hin cinne jala akka turte eereera. Turtii gaazixeessaa biyyattii waliin taasiseen ilmi ishee Gilbeertii Barbeeraa amma harmee koo dhugumaan duuteetti jireenyi koo akka deebi'e akka duraa hin ta'u jedheera. Aaddee Montooyaan sirna awwaalcha ishee bakka walfakkaataatti gaggeeffamuun sanarraa bakka awwaalchaa uummataatti awwaalamuu ishee miidiyaan biyyattii gabaaseera. Miidiyaan biyyattii akka gabaasetti aaddee Montooyaan dhibee kaatileepsii jedhamu qabdi turte. Namni dhibee kana qabu mallattooleen akka gaggabsoo of wallaaluu fi qaamni goggoguu irratti ni mul'ata. Dhimma ishee akka qorataniif ministeerri fayyaa Ikuwaadoor gartuulee ogeessota walitti qabeera. Waxabajji sagal irratti lubbuun ishee darbeera erga jedhamte booda aaddee Montooyaan saanduqa reeffaa keessaa kaa'amtee gara mana sirna awwaalchaa Baabaa Hooyyoo jirutti geeffamte. Garuu gara sa'aatii 5 saanduqa reeffaa keessa erga turte booda dubartiin kun yommuu firoonni ishee awwaalchaaf jecha saanduqa kana banan hafuura baafatteetti jedha miidiyaaleen. Daqiiqaa muraasaa booda hojjettoota ittisa ibiddaan saanduqa sana keessaa baafamtee gara hospitaala sanaatti deebifamteetti. Beellaa Montooyaan erga ogeessa fayyaan duuteetti jedhamtee booda lubbuun itti deebi'uun nama jalqabaa miti. Guraannala keessa dubartiin ganna 82 utuu mana awwaalchaa bulchiinsa Niiwoorki keessa jirtuu lubbuun jiraachuun ishee barameera. Dubartiin kun bakka awwaalchaa geeffamuu ishee sa'aatii dura ture lubbuun ishee darbuu kan labsame. Gabaasaaleen miidiyaa Beellaa Montooyaa du'aa kaatee jechuudhaan torban darbe keessa gabaasaa turuun isaanii ni yaadatama.